أحبتي في الله خطبان تنيتاران تنا متدرين إسيدا وصايا قبل المنايا تججرت دمت دامسا دعان درت ته تججرت دمت وصيان درا يوخا دامسي درا اغتنم نعمة الصحة والفراغ قبل السقم والانشغال تججرت دمت أنني فياداتي في أنني راوتنسا سامدو dhukubaa fi heewasamuudhaan duratti jetti. Lammadaa ahibbatii fillah ittaqillaha fiimaa baqiya min umrik yughfar laka maa qad madaa jetti. Haftee umrii teetii keessatti Allaha sodaadhu jalla jalaalu umrii tee ta dabarte dilii isii cufaatuu akkasii dhiisu. Haasib nafsaka qabla an tuhaasab odoo rabbi dura dhaabbannee hin herregamne duratti arraan tana lubbuu teenya tana haa herregnuun. Ahibbatii fillah dhaamsii afuraffaadha oduu duutinitti hin dhufne dalagaa gaarii haa ariifannuu jennu. لنا في كل أسبوع يحل بساحنا عيد به لقلوبنا فرح وللأرواح تجديد. لنا في كل أسبوع يحل بساحنا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألها، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. ثم أما بعد، أحبتي في الله خطبان تنيتاران تنا متدرين إسيدا وصايا قبل المنايا تججرت دمت دامسا دعان درت ته تججرت دمت. أحبتي في الله odoo duutinutti hin dhufne duratti dhaamsa waliif dhaamuu qabnuutu jira. Khutubaan arraan tanaatuni bikka isiititti daqiiqaa muraasa takkaaf gurra qaamaa dura gurra qalbiitiin na dhaggeeffadha. Wasiyyaan duraa yookaa dhaamsi duraa اغتنم نعمة الصحة والفراغ قبل السقم والانشغال تججرت دمتي. أنني فياداتي في أنني راوتنسا سامدو dhukkubaa fi heewasamuudhaan duratti jetti. Ammaan tana fayyaa qabaachuun yeroo raawwatinsaa qabaachuun irra guddoo qananiiti, eega qananii iimaanaati. Oduu dhukkubaa fi heewasamuun nutti hin dhufne qananii raawwatinsa tanaatii fi fayyaa amman haasammannuuni. رسول خير صلى الله عليه وآله وسلم كما في الحديث الذي رواه الإمام البخاري في صحيح رحمة الله عليه رحمة واسعة من حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. وصدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Ni'imataani qananii lama maghbuunun dagataadha fiihimaa qananii san lamaan keessatti kathiirun minan naas irra hedduun namaa cufa namaatii miti irra hedduun ilma namaa qananii lameen tana keessatti dagataadha. Qananiin lameen san maali jennaan qaala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam as-sihhatu wal faraag fayyaa qabaatuu fi raawwatinsa qabaatuudha je. Amma yoo irra hedduu dardaraa laalte maasha Allah tabaaraka arrahmaan fayyaas ni qaba rabbiin fayyallee isinirraa hin fudhatin raawwatinsaas ni qaba garuu waan lamaan tana bakka isin hin malletti dabarsutti jirraanii. Hadiisa bareedaa nuuraan galmeeffamuu qabu kana yeroo imaam Abulfaraj Abdurrahmaan ibnu Ali ibnul Jawziin tayyaba Allahu tharaa yeroo ibsu maal jee jecha isaa bareedaa kana Haafiz ibni Hajar al-Asqalaaniitu Fathul Baarii keessatti fide. Qad yakuunu l-insaanu sahihan je dhugatti ilmi namaa tokko fayyaa qabaatuu malaa garuu maatii isaatiif carraaqqachuudhaan mashguula ta'uu malaa je. Ilmi namaa ka biraa ammoo dureessa ta'uu malaa garuu dhukkubsataa ta'uu malaa. Feetu fayyaa qabaadhu mashguula ta'e feetu dhukkubsadhuuti dureessa ta'e yoo isaan lamaan tanarratti alkasal ifi hifatuun ceemmaa nama qabuun yoo isaan lamaan tanarra dhufte nama saniituutu nama dagatamaadhaa jedhe. Maaliif namni heewwasamuus dalagaa maatii isaatiif rizqii barbaaddatuus rabbiif ajajamurraa heewwasamuu hin qabu abadan. Si dhukkubuus rabbiif ajajamurraa heewwasamuu na dhukkuba jettee abadan wanni akkanaa hin jirtu. Aalimtuma guddaa kanaatu jaabar tayyaba Allahu tharaa maaliif jennaan addunyaan tuni mana dalagaatii je aakhiraan ammoo mana galatni itti namaaf kafalamu. Namni rabbii isaatiif ajajamuudhaan yeroo raawwatinsa isaatii fi fayyaa isaa dabarse namni kun isa wanyuu qabanii je wanyuu jaalalaati jira bara. Namni ammoo dilii rabbi irratti hojjechuun dabarse nama saniitun nama dagatamaadhaa je. Ahibbatii fillah fayyaa qabaachuun waan safaaxaatii miti. Hayyuu takka gaafatan jiruun tun maal jechuudhaa jennaan yaa ilma kiyya waan jiruun taate baruu feetaa jeen qabrii dhaqiiti ummata du'e gaafadhuu jeen jiruu waan taate baruu feetaa hospitaala dhaqiiti warra dhukkubsatu gaafadhuu jeen jiruu waan taate baruu feetaa orma mana hidhaa jiru dhaqiiti gaafadhuu jeen. Aboo ulamaa'ii teenya ta hidhamte cufaatuu rabbiin mana hidharraa baasee rabbiin waa gammachiisu. Aliyyi Abii Xaalibiitu radiyallahu an gaafa tokko qabrii dhaqeeti bar maal je'een yaa warra qabrii keessa jiru beerran keessan heerumanii jiranii je'een horiin isin qabdan warri isin dhaalu fudhatee jira nu biraan akhbaarri jiru kana isin bira akhbaarri jiru oo maalii je'een. Ahibbatii fillah namni du'e wahi dubbata wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru silaa rabbiidhaaf taruma takka subhaanallah je'een jaaladhaa sin jedha. Anaa fi ati fayyaa qabna arra dhikrii ganamaa keessatti istighfaara hoggu 100 takka laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir hoggu 100 takka jenne subhaanallah wa bihamdihi hoggu 100 takka jenne hoggu 100 takka miti 1000 takka jechuu ka dandeenyu. Silaa rabbiidhaaf raka'uma lama salaatee sin jedha. Anaa fi ati hiree san ni qabna. Ahibbatii fillah isin cufaa beeka saahiba kiyya ziqay amman tanaan ziyaaraa achitti isa dhiise malee gaafa tokkoon dhaqe guyyatti yoo xiqqaatte wallaahi garsiifannaa fi miti dilcorraa tarsa diiniin dhaqa ture torbaan irraa intala takkaan agare fayyaa subhaanallah nama guddaadha wallaahi nama guddaa akkasii hin fakkaattu. Odumaan achi bira dhaabbadhee isii dhaggeeffadhu dooktarri dhukkuba gosa 7 himeef tokko gayaa bar kaansar qabdaa jedheen. Dhaqi dilcorraa tana mee nutiif ollaadhaa bar dardara meeqaa jira jiruu waan taate yoo baruu feete. Haya mana hidhaa hoo maaliin sin ja'a? Fincaan godhuuf hayyama gaafattaa bar billaahi alayk. Abii Bakrin Siddiiq radiyallahu an sagaraa seeneeti gaafa tokko bahe imaamtichi guddaan kun radiyallahu anhu wa ardaa garaa isaa qabateeti alhamdulillah cufti faaruudha Allahaaf taatuudha. Qananii irra hedduun ilma namaa dagatee je. Maaliif yoo sagaraa fi ficcaan sirraa bahuu baatte tuubboon baasanii bara yoo akkasi bahuu baate ni duuta ka. As-sihhatu taajun alaa ru'uusil asihaa laa yaraahaa illa al-mardaa. Fayyaa jechuun taaja nama fayyaa qaburra jirtu. Faaya mataa namarra jiru agarre warri moototaa bar taaja san uffataami. Laa yaraahaa fayyaa tana hin agaru illa al-mardaa warra dhukkubsate malee. Lubbuu teessan dura lubbuu tiyyaafillee qananii fayyaatii fi raawwatinsaa itti haa fayyadamnu. Dalagaa hin qabu jettee taa'uun waa hin jirreen sin ja'a bar. CV teenya waajjiraa naqannee ilmii barachuu dandeenya. Makiinaa barachuu dandeenya manjaa fi qaadii fudhachuuf. Waan meeqa barachuu dandeenya. Ispoortiin amantaa Islaamaatirraa bar. Ispoortii jara biraatiin nutti fide. Sahaabota seenaa isaanii yoo laalle alayhim min Allaahi ridwaan ta nuti asitti afaan teenya seene jiidoo Arabii. Arabiin maali? Ta Arabootaatii bara ahibbatii fillah. Umar ibn al-Khattaab kaaraatestii warra beekuu ture warra safaaqaa seete. Abii Sa'id al-Khudrii xiyya darbuudhaan sahaabaa beekamuu turte. Waan akkanaa barachuun ispoortii walaa sibiila walaa fiiginsa walaa kaaraatee taekwondo maarshaal aartii jettu tuni cufaatuu irraa fayyadamuu maali? Kashilaphee ta'uun maal jechuudha? Irraanfadhu anama waliin jiradhu. Ta duraa maali? Qananii fayyaatii fi qananii raawwatinsaa odoo dhukkubaa fi mashguula ta'uun nutti hin dhufne haa heewasamnu. Arra dalagaa hin qabuu jettee bar hawai waattu Allahan jalla jalaalu dalagaa takka sii kannee mashguula si godhee salaatul jamaa'a irraa si hambisuu malaa bar. Nam meeqaatu tuutu akkasitti hafe. Warra hafees masgiidan nu haa deebisu. Nutillee shumburroo masgiidaa nu haa godhuun sin ja'a. Xiqquma walaw basata Allahu rizqa li ibaadi labaghaw fil ard. Odoo nama cufaafuu gabarran isaatiif rizqii bar itti bal'ise dachii tana waan biraa goonaaniin sin ja'a. Arra mallaqa jette. Mallaqa yeroo garii namaa kanneeti nama dhabamsiisaan isiniin ja'a ahibbatii fillah. Raawwatinsaa fi fayyaa teenya itti haa fayyadamnu. Qananiin dhaamsii lammadaa ahibbatii fillah. Ittaqillaaha fiimaa baqiya min umrik yughfar laka maa qad madaa jette. Haftee umrii teetii keessatti Allaha sodaadhu jalla jalaalu. Umrii tee ta dabarte dilii isii cufaatuu akkasii dhiisu. Aboo warra dilii isaanii dhiisee fillaa rabbiin waa taasisu. Gaafa tokko Imaam Abu Ali Fudayl ibn Iyaad ibn Mas'uud Tamimi rahmatullahi alayhi rahmatan waasi'a. Gurbaa takka wajji wal agare. Faqaala lahu kam umruk? Umriin tee meeqaa je'ee gaafaten. Gurbaanis 60 sanatan ani umriin tiyya amata 60 je'en. Faqaala Fudayl maal je'en? Idhan anta منذ 60 سنة تسير إلى الله يوشك أن تصل. هيئة أمت جهاتم قوتو إملا قم ربي خيتي ديم التجرتا برأت إهاتشو ملتاجئين. أمت جهاتم أمري صفات أسيت. أمت جهاتمي بسكندي ديدم بود دو ملتابر. أمت جهاتم يتكدو تيوجي أمت إهاتشو ملتاجناني. فقال الرجل إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله نتي الله بتهود وإنا إليه أمس نتي قميسا ديبي أولا جين ما أنا نسي أكن. فقال فضيل هل عرفت معناها؟ وان أمنتنا أتجدت هي كا إسي بيتي جرتا أي جنان. فقال الرجل نعم إيه بيخيت جرا إني لله أب وإني إليه راجع. أني ربي قبرك إساتي أما اللي قم إسا ديبي أخيا نم بيخا جين عالم تجي رباني خمال جين. فقال فضيل طيب الله ثرا هاي إيقا كساتي. Yaa obboleessa kiyya, namni Rabbiif gabra tahuu isaa of beeke, ammas gama isaa deebi'uu namni beeke, inni kun arafa annahu mawquufun bayna yadayhi, fuula Rabbii dura akka dhaabbatus beekee jira. Namni fuula Rabbii dura dhaabbachuu isaa of beeke, akka gaafatamus of beekee jira. Namni fuula Rabbii duratti gaafatamuu isaa of beeke, gaafii gaafatamtuuf deebii haa qopheessuu jedhin. Fabaka rajul, gurbaan ni booye yeroo kana. Yaa Fudayl, wamal hiila, malli maaligaa jedheen. Amman tana akkasuma jechaa ibaadaa balleessu jirraa bar. Rabbii dura akka dhaabbannu ni beeyna, salaata jum'aatii fi jamaa'aatirraa sifir hin jirruun sin jaa maal jechuudha bookkanni. Booyeeti malli maalii jennaan, qaala Fudayl tayyaba Allahu tharaa, yasiira, laafaadhaa jedheen. Aboo nutti haa himu kaa boo, akkam jettan? Eega mallii laaftuu taate nutti haa himu. Haaya, Rabbiin rahmata sii haa godhuuti naa himii jedheen. Maal jedheen aalimtichi rabbaaniin kun? Haftee umrii teetii keessatti Allah sodaadhu, Allahan waan dabarteefi waan hafteehu siifi araaramaa jedheen. Ammallee du'aa'iin nuu godhu. Aboo Rabbiin dilii keenya cufaatuu Rabbi nuu haa araaramu. Taqwaa jechuun waanuma arraba irratti irra deddeebisnuu miti. Alkhawfu min aljaliil wal amalu bittanziil wal qanaa'atu bilqaliil wal isti'daadu liyawmi rahiil. Imaam Abil Hasan Ali ibn Abi Xaalibiitu akkana jedhe radiyallahu anhu wa ardaa. Amaanaadhaaf sanadni isaa laftu, ma'anaan isii ammoo ma'anaa dhugaati. Rabbi sodaachuu jechuun isa guddaa san sodaachuudha, Qur'aanaa fi sunnatti hojjechuudha, waan xiqqoo harkatte amanfachuudha. Guyyaa deeminsaati jira, guyyaa saniif sinqii qopheeffachuudha je. Aboo warra waan afuran tana harkate Rabbi nu haa taasisu. Haftee umrii teenyaa keessatti Rabbi sodaannaan Rabbiin dilii teenya cuufa, waan feete haa taatu nuufi dhiisaan isiniin ja'a. Arraan tana salaata jumaa Rabbiin si fidee jira. Afaan ati beeytuuni khuxubaan sii godhamu jirti. Salaata afuran haftees, asriis, magriibaas, ishaa'is, salaata subiitis arraa booda akka masgiidarraa hin dhabamne ballama lubbuu teetiif seeni, Rabbii keetillee ragaa baasisiin siin ja'a. Warri haasawu waan fedhe haa haasawuun siin ja'a bara. Who cares about the dead fish? Gurbaa tokkoon gaafadhe, saahibiisa anaa fi ati masgiidattu galuu hin geenye jennaan, yaa haka silaa akka keetii ta'uu nin fedhaati, garuu saahiboota kiyyaan sodaadhaa naan jedhe. Mataa dhiiraa wal beeyna gurbaa kana. Cufni keessan bilastiifnaa, wallaahi dardaroonni wanni tun akka isin keessa jirtu nin beeka. Sodaa saahibaatii fi areeda guddifachullee sodaatteen sin ja'a. Hay maali ati ganaa ijoollee eesh khassak hin jettuuni? Maaltu sin ga'e hin jettuuni? Maali sodaan? Yaman maafar, Yaman mafrat. Garuu tun duutuu sodaa isaatu hin qabnu kaa Rabbi nu haa kennu. Maal jechuudha boo? Saahiba oggu 100n asii nuun ja'e bar, gurbaa takkaani ja'aniin, aboo ati eessa sadarkaa tana geessee jennaani, barsiisaan kiyya waa sadii naa dhaamee je. Jiruu duniyaa tana keessatti waan ati feetu oduun ta'in waan ati taate arkatta. You get it? Sii galtee? What you want hin jirtu. What you are, you will get it. Cal jettee konumatti teessee callaan bakka jirtutti sitti hin dhuftu. Gabbaatee falaxuu qabdu. Yeroo san Rabbiin haa turtu. Wallaahi waan ati feetu san sumaafi kan. Waan ati feetu san sumaafi kan. Hawwiidhaan oduun ta'in waan ati taate. Eenyu ati? Yoo dardara gaafatte eenyu ati, deebii tanan beeku ni beeyta. Eegasii ammoo OQP jeen, only quality people. Saahiboota collee ta'an isaani. Sadaffaa ammoo communication skill jeen. Addunyaan tun maalummaa kee hin beeytu, guyyaa ati dubbatte maalummaa kee baranii jiran. Aboo offii naa godhaa, warri afaan kana haasa'u hin qabnuun sin ja'a communication skill san. Sifer innaawaa amman tana gosayyoo fi gandummaadhaan dhuftee. Mucaa amantaa Islaamaa arrabsee murtiin isaa silaa murtaddii ta'e ofii godhaniifi bar. Ee Rabbii ofii gaafattee bar ofii kan lakkii bar akkasi ittiin feene. Hay obboleessoo dirree bahee akkana jeemu. Hay an amantaa Islaamaa isinii dhiisee jechuutti hin jiranii TikTok irratti akkanatti hin feene nuun jetta. Moo afaan kun naaf hin galle. Garuu ati gama Rabbii deebinaan sanillee waliinin siin ja'a bar. Si gammachiisuufin dhufee bar. Rabbiin addunyaa fi aakhira si haa gammachiisu. Qalbii si cabsuufii miti. Haftee umrii teenyaa keessa Rabbi sodaannan ta dabarte cufaatu ghafartu laka walaa ubaali. Arra dura mana caffaraa dhaquu ture. Haasida fuula gurraachaa je'iniin siin ja'a bar. Allahan ghafartu laka walaa ubaali si araarameetin jira. Anin badaduu tasadaffaadhaa tana jennee jilsatul istiraahaa ta'e. Haasib nafsak qabla an tuhaasab. Odoo Rabbi dura dhaabbannee hin herregamne duratti arraan tana lubbuu teenya tana haa herregnuun. Allahan jalla jalaalu Qur'aana isaa keessatti maal nuun ja'a ahibbatii fillah akka lubbuu teenya tana of herregnu itti nu ajaja. وقال جل ثناؤه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله جيبر. درا واتقوا الله لما داس واتقوا الله دبين تقوى ملي فائدان كم يا إسانوان الله أمنتن الله خيسن صدات جيبر لبون تيسن وام بروف دبرستن ميلا لاجي أحبتي في الله بروف مال دبرسني. Yeroo ati salaata subii salaatuuf haatu jaartii teetii fi ilmaan keetiin haa salaataa jettaani yoo akkas jetteen mataa dhiiraatiin siin ja'a. Yoo kana ammoo wallaahi addunyaan guutuun mangistii damiina siinaa jettu. Wallaahi anta miskiin akbar miskiin waan dabarsattan boruuf guyyaa qiyaamaa jechuudha. Mee laalaa jee salaanni teenya akkan. Aboo Rabbiin horii sii kanne zakaa san jaalalaan baasu jirta. Ija teenya haraamirraa cabsinee haadhaa fi abbaa keenyaaf labbayka maamaa labbayka baabaa jechuu jirra. Obboleessisirra guddaa abbaadha. Akkasi kabaju jirtaani. Obboleessisirra xiqqaa ilma. Akka ilma keetitti rahmata godhu jirtaafi. Fira kee maxxanfachuu jirta. Maal if dura dabarsan? Lubbuu teenya herregu. أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب عليه من الله رضوان. والحديث أخرجه الإمام أحمد في مسنده وابن أبي شيبة في مصنفه. أما نادف إسنادني إساء منقطع رحمة الله عليهما رحمة واسعة. ما يجي حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. لبوان تيسنتن هرقا برو ربي درد أبتني أدوهن هرقا من درد. وزنوها قبل أن توزنوا. لبوان تيسنتن مدالا oduu boru Rabbi dura dhaabbattanii hin madaalamnetti. Ulamaa'in khilaafaa jidduu jira. Sa guyyaa qiyaamaadha abbaa qofaatuutu miizaana irra kaayammu wallaa abbaa fi dalagaa isaatimu wallaa dalagaa isaa qofaa jedhan. Hadiisa tokko keessatti Rasuulli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam والحديث متفق عليه gurbaa guddaa dheeraa takkaani dhufamaa jee. ميزان الرئيس خاين أحبتي في الله. يرو ميزان الرئيس خاين لا يزن عند الله جناح بعوضة. قربان غن ديرنا غافسا نبيتامي نموتو دمدم جهاتم ديرا قدوا غنبر والله الذي لا إله غيره هنك قبلا بين بيدا ربي درتي قربان غن إمدالو قبلا بين بي بالله عليك إبت جهنم إسرت مرتو تاجر تججو يا قبر التخية الدنيا دان إبد جهنم خنرا بلس إفباس إفبتي يونين سنجي إفبتاهي جاني بالربين قبر الجغنيس إي والله يا ربي إفين بتجان أدو دود أبا خيتي سباينال كوردي إسا جرتو ونين سرافده نرتهن إنديسني وانتكو تنان سرافده أتي أمو فأبيت إلا الشرك أتي أمو شركي ملي إندي جتوي مسلمة مسكينة يو دري الرجال إني مالي سنجا أرمي خانا هذا قواتي إيش خصك؟ أنت مسلم إيش خصك أنت؟ Laa miskiina dhoortoo no. Dhoortoo confidence hin qabaanne Oromoo ta'uu kee nama biraati si hima billaahi aleek. Aboo rabbii ja'i keesaa'uu gandaa fi gosayyoo tana girgiddaaniin dhawe. Harargee fi ijoolleen Dirree Dhawaa Yuunivarsitii Finfinnee dhayxus afaan Oromoo haasawuu turte. Innaanta abooch nuun jechuu turan. Kaan ammoo Amaariffaa haasawuu ture bar. Isaan nutti himaa billaahi aleek. Yaa sodaataa bukulee. Mee rabbii ja'i hin yaadattuu tana boo amata 18 dura billaahi aleek. Fa'abayta illa shirk shirkii malee diddebi. Wanni sirraa fedhe maali? Narratti hin qindeessin. Yassar jennaan hunnootii jannata seeni sin ja'a. Aboo rabbiin sii fi hortee tee warra jannataa rabbi si haa godhu. Lubbuu teenya haa qorannuun odoo boru rabbi dura dhaabbannee hin qoramne. Seenaa tokko nuu himeetin jilsatul istiraaha teenya. Gurbaa collee takkaatu ture. Towbatu ibnu Simma Duraydi ja'aniin rahmatullaahi aleyhi rahmatan waasi'a. Haafiz ibnu Hibbaan kitaaba Athiqaat amanamoota ja'u qaba. Achi keessatti isa fide. Gurbaan kun nama addunyaa keessatti kajeellaa xiqqaatu, nama Rabbi akkaan sodaatu, nama lubbuu isaa akkaan heerragu ture. Hin agarree shariika nama lama dalagaa wajji eegaltee bar. Cina cinaa wajji baastee ka sirra dhaabbatu jiraa bar. Qarshiin tun maaliif baatee ka siin jedhe. Haqa baga sirra. Lubbuu isaatirra gurbaan kun akkana dhaabbata. Arraan tana maal goota? Mee zikriin ganamaa ta galgalaa salaata shanan sunnaa duraa laylii salaattee soommanni kee hin dhiisu lubbuu isaa qorqodaa dagaalatti kaasa lubbuu isaa. Yeroo guyyaa isaa lakkaawu amata jahaatam ta'e. Ahibbatii fillaah akka islaamatti yoo amata kana qabnee jijjiirre guyyaa meeqa taati ni beeytanii? Guyyaa 21,500 jahaatamiif yeroo hirre 358 dhumti. Yoo ammoo akka farajjitti hirreen 365 ka'a. Amatni akkasi moo akkam? Yoo kana qabnee amma 21,000 fi guyyaa 900 ta'e. Nuti islaamaamii tanuma islaamaa sana haa filannu ahibbatii fillaah. Guyyaa 21 fi guyyaa 500 taate. Allah dilii 21,500n Rabbi kiyya qunnamuuf deema. Hay guyyaa tokko keessatti yoon hin dilii 100 dalage hoo? Maalayyaa dilii 10,000 yoon hin dalage hoo? Uuu yeroo jedhu lubbuun isaa gaggabee lubbuun isaa keessaa baate. Yeroo kana lallabbii dhagayan samii keessaa. Yaa lubbuu bareedduu gama firdoosaa oriitu. Yaa lubbuu bareedduu gama firdoosaa oriituu ja'aniin mal jettan? Ma'anaan isii sii galtee irra dhaabbate lubbuu isaa. Rahmatan godhuuf what? Salaataa si dabarse maal oduu gootu? Qur'aana ka da'awaa gootu juuza takka guyyatti hin qaraane. Ana xaalibal ilmi Bukhaariin qaraa jechaa moo irra dhaabbate. Obboleessoo ilmaatu abbaan je'ee bar. Cufa keessanii dhagaye aalimticha assuufii san. Guyyatti Qur'aana kee khatamaan akkamii jennaan yaa abbaa kiyya torbaanittiin khattamaa jeen. Salafaa mitii bar nama ammaatiin si himu jira bar. Yaa ilma kiyya Qur'aana guyyuma saditti khattamuu qabda je'een maali torban? Aayata takka ta qaraatu torbaan booda qaraata ilma kiyya what's wrong with you je'een abbaa ja'anii bar. Nin qaanfadhee je'e bar Qur'aana gosa cufaan ka beeku assuufii ni beektan isiniin narra beeka. Lubbuu teenya haa herregnu. Boru Rabbiin ka nu dhiisu isinitti hin fakkaatin. Aboo Rabbiin ni dandahaati yaadaa muraada keenya Rabbi nu haa guutu. Rabbiin fayyaa mi'ootuu Rabbi nu haa kanu. Aboo Rabbumaatu aaqila nama godhaa Rabbiin aaqila nu haa godhu. Ikhlaasaa fi ittibaa fi sidqii fi istiqaamaa Rabbi nu haa kanu. Hamtuu cufaatuu Rabbi nurraa haa qabu. Nama nurraa dhukkubsatu cufa Rabbi nu haa fayyisu. Yoo nu keessa jiraatan Rabbi isaan haa fayyisu. Yoo haakima jiraatan mana isaanii deebisee Rabbi nu haa gammachiisu. Nama nurraa du'e cufa ammoo Rabbiin rahmata haa godhuuf. Ilmaan keenya Rabbiin dasii ija keenyaa Rabbi nu haa godhu. Tuubuu ilallaahi wastaghfiruuh. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله النبي الأمين، بعثه الله بالهدى واليقين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى إخوانه الأنبياء والمرسلين وآل كل وصحب كل أجمعين. وأحسن الله ختامي وختامكم وختام المسلمين، وأشر الجميع تحت لواء سيد المرسلين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، فاتقوا الله حق تقاته وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. أحبتي في الله، dhaamsi afuraffaadha. Oduu duutinitti hin dhufne dalagaa gaarii haa ariifannuu jennu. Hoggu takka nu cufaatuu dhalannee jirra. Duuti tun dirqama, dheessinus bakka jirrutti nutti dhufti. Odoo isiin san nutti hin dhufne, ammas odoo fitnaan adda addaa nutti hin baane, dalagaa gaarii haa heddummeeffannu. Rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam hadiisa Imaam Muslim sayee isaa keessa fide، طيب الله ثراه، من حديث أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر الدوسي اليمني رضي الله عنه أن الحبيب النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، أو يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، يبيع دينه بعرض من الدنيا. وإنا لله وإنا إليه راجعون. بادروا بالأعمال، hojiiwwan ariifadhaa je. فتنا، mokkoraan duratti. Mokkorri sanuu kutaa dukkana halkaniitirraa kate. Halkan leeylii sa'aa 8 tirikni kadhaame maal agarta? يصبح الرجل، gurbaan ganamatti seenaa jee bar، مؤمنا، haala mu'mina ta'een، ويمسي، galgalatti seena, fitnaan isa tuyxee jirti، كافرا، kafre. Yeroo salaata subii si waliin salaatu salfii duraa jira, mu'mina. Odoo intarneetii fi waan adda addaa keessa deemu jiru, xilaatni shubaa itti darbe, ishaa irratti kafree jiran sin jedha. Ani amantaa akka Islaamatti dhalaa cunqursite hin agarree je'eeti. Mister Xarraqqeen tultullaan amantaa Islaamaatirraa baha. أو يمسي مؤمنا je, yookaa galgalatti seena haala mu'mina ta'een, ishaa'ii salfii duratti si waliin salaatu jira, sunnaa boodaa ta dura zikrii, Qur'aana, du'aayi. Galgala intarneet keessa deema, yeroo subiin geesse inni kafree jiraan sin jedha. يبيع دينه، diina isaa gurgurataa jee bar، بعرض من الدنيا، meeshaa jiruu duniyaatirraa taate. أحبتي في الله، atis agarte, anis agare. Aboo, nama salaata irratti viewdhaa fi likeii fi shareiif qoosaa godhu agartee jirtamoon agarre? Aboo, mucaa rafurra jiru jooggoonaa jettee salaata irratti qoosaa goote moo hin goone? Oo, nama akkasii kamin lallasa? Oo, nama amantaa Islaamaa joke irratti godhu akkamitti qalbiin teenya tun dandeessee isaan lalla? Likeii fi shareiif, ورب الكعبة, ni gurgurataa miti? Ni gurgurata. Maaliif? YouTubeiin massee gallakkisti, ni beeyta, callaa gallakkisti. Obboleesso, ni gurgura. Tana odoo fitnaan hin dhufne daddafaa dalagaa gaariidhaan ariifadhaa. Hadiisa Ramadaana keessa guutuu waliin laallee jira، اغتنم خمسا قبل خمس. Achi keessa شبابك قبل هرمك، dardarummaa ta'e odoo dulloomti sitti hin dhufne saammadhuu je'een. Hadiisa takkaan khuxubaa arraa insha Allahu ta'ala nurraa haa xumuru. Gurbaa Uwaymir Al-Ansaari radiyallahu an, sahaabticha kanaatu ture gaafa lola Badrii. Hadiisa isaa Imaama Muslimii odeesse، طيب الله ثرى. أنس بن مالك irraa dhufe radiyallahu an. Gurbaan kun, mushrikoonni dhufan, nu cufaatu beeka lola Badrii. Yeroo kana Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: قوموا إلى جنة عرضها السماوات والأرض، yaa sahaabootan kiyya, dhaabbadhaa gara jannatni bal'inni akka samoowwaniitii fi akka dachiidhaa kataate, haa gara isii je'en. Yeroo kana gurbaan Uwaymir al-Ansaariyyiin kun radiyallahu an bakhin bakhi je. Bakhin bakhi jechuun ilil ilil jechuudha. Akkana je, ilil ilil je. Yeroo kana Rasuulli sallallahu alayhi wa alihi wasallam maaltu ilil ilil si jechisiisee jennaani, yaa ergamaa Rabbii, jannatni bal'inni isii. Akka somowwaniitii fi akka dachiitii miti ka jettu. Ee an dhiiroo isirraahii je'eetitin ilil ilil je'e jennaan ati isirraahii je'e. Yeroo kana gurbaan kun hanqa mushrikoonni dhufan qanqalloo isaa keessaa ahibbatii fillaa timira baasateetiti nyaachu jira. Timira nyaata. Ammas nyaata. Laaleetiti aaqila lal darasaa rasuulaati sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Oduu azaanuu huccuun bitadha warra jehu sanii mitii bar. Aboo timira kana guutuu nyaachuun jiruu guutuudha. Maaliin itti godha jee timira achuma darbee ummata mushrikaa qanxussu godhee isaas qabanii ajjeesan. Eessa jira gurbaan kun amman tan? Shahiid wallaa maa shahiid? Aboo Rabbiin ni dandahaati nutillee shahiidee nu haa godhu. Karaan Rabbii haqa obsii isarratti hanga Rabbii kan keen biraan si gayutti shayxaanaa fi nafseen ergaa azaabaati sirraa hin jaalatan karaa jannataati. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وأعم الإسلام في كل مكان يا رب العالمين. اللهم بك نستنصر فانصرنا، وإليك نلجأ فلا تردنا خائبين. اللهم كن لعبادك المستضعفين المسلمين في كل مكان، اللهم أيدهم بتأييدك، اللهم كن لهم أونا ونصيرا، اللهم ادفع الظالمين بالظالمين ونجنا من بينهم سالمين، اللهم سلط الظالمين على الظالمين ونجنا من بينهم آمنين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى جميع المرسلين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. لنا في كل أسبوع يحل بساحنا عيد به لقلوبنا فرح وللأرواح تجد.